Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 19:22-25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Kanneen fagoof dhiyoo sagantaa keenya hordoftan dhaggeeffatoonni keenyatti mooltan guyyaan har'aa ayyaana jala bultii du'aa ka'uutii kanneen ayyaaneffattan maraan bagattiin isin ga'e jenna. Ebla 14 bara 2017 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Itoophiyaa fi Eertiraan waliigaltee daangaa Aljeers irratti mallatteessanii har'a waggaa 15ffaadha. Kanarratti oduu keessatti gabaasa qabna. Gabaan ayyaana waggaa Itoophiyaa keessaa maal fakkaata? Biyyarraa gabaasa nu dhaqqabe oduu keessatti ka dhiyaatu qabna. Yuunaayitid Isteets boombii guddicha manni ISIS'n ittiin haleelte gabaasa kabiroo oduu keessaati. Labsiin yeroo hatattamaa Itoophiyaa ilaalchisuun hayyoonni maal jedhan oduu booda gabaasa bal'aa qabna. Hongee Oromiyaa keessa ilaalchisuunis keessummaa haasofsiisneerra gara boodaa dhiyaataa hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. Amma guutummaa oduuf sora jaallanne. Waggaa 15 Koomishinni Daangaa Itoophiyaa fi Eertiraa daangaa biyyootii lameen gidduu jiran kan itti mallatteesse ture. Waliigaltee Aljeers kan pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqiif kan du'aan boqotan muummicha ministeera Itoophiyaa duraanii Mallas Zeenaawii gidduutti muddee 12 bara 2002 mallatteeffame. Irratti hirkachuun koomishinni kun hundeeffamee ture. Yeroo sana gamtaan Awurooppaa Aljeers Yuunaayitid Isteetsiif tokkummaa mootummootaa gamtaa Afrikaa ragaa ta'uudhaan mallatteessanii turan. Danqaa jiru itti fufuun tasgabii kutaa sanaa balaarra buusa yaaddoo jedhu ka qabu gamtaan Awurooppaa nagaa daldala addunyaa irratti akkasumas walta'iinsaan misooma sadarkaa kutaatti argame rakkoorra buusaa jedhanii yaaddoo qaba ibsee jira. Waliigaltee Aljeers hojiirra ooluu dhabuusaa akkasumas hariiroon Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu iddootti deebi'uu dhabuusaa gaddatti dhaga'ame kan ibse tokkummaan mootummootaa ture. Waliigaltee bara 2009 tolfame irratti hirkachuudhaan gargaarsa tokkummaa mootummootaan nagaa waliigalaa kan lubbuu dheeratu argamsiisuuf yaalii ta'u biyyoonni lameen akka fudhataniif hojiirra oolchan tokkummaa mootummootaa gaafateera. Yeroon ayyaana waggaa dhufuu gatiin bittaaf gurgurtaa qaala'uun kan baratame ta'us hanqinni roobaa mudatee gatii beeladaa irratti dhiibbaa geessisuusaa jiraattonni yaada kennaniiru jedha Mallaskaachoo ammaa soraadheessa. Guyyaa jilaa akkana kana waan hedduu gabayaan ol kaate. Gabayaan hedduun gad buutullee ni jirti. Nyaataa dhugaatiillee akkanuma ol kaatee gad buuti. Gara Finfinnee kana Mallaskaachoo ammaa gabayaa Saaris naannoo Beektaraa jedhan tahooliyyee re'ee lukkuu fi dhadhaatti gurguran dhaqee waan nama keessa jiru ilaale. Asaamminoo wandimmoo warra Saarisitti hoolaaf re'ee gurgurachuu jiru keessa tokko gabayaa Bardabireetii fi taganna kana yoo walitti ilaalan gaafannaan. ያሁኑ ትንሽ ጭማሪ ያለው ቢያንስ በአንድ በግ 200 ብር 300 ብር ጭማሪ ያለው akkana jedha Asaaminoon gatiin baranatuun ta duriitii yoo walitti ilaalan gara 200 fi 300tiin dabalte qarshii jechuun lakkuma jila dhiyaachaa dhufaniin gatiin hooliyyee torbaaniin dura gabayaa dhufanii xiqqoo qaalaa dhufte yoo keessa tutturtammoo gad bu'aa deemtii jedha hoolaan guddaan ka qarshii 400 fi 200 agi tokkommoo 5,500 illeettiin gurguran reendi xiqqoon ammoo qarshii 200 dhiblam jedhameti 2,700 hoolaan xiqqaan ammoo 2,200 illeettiin gurguranii jedha korbeessi xiqqaan ammoo korbeeyyiin xiqqooni qarqarshii 1,800 illeettiin gurguran gatiin hoolaa jimmaa ammoo kana caalaa jedha waan guyyaa akkanaa kana nyaatan keessaa tokko lukkuun xiqqooni gara qarshii 200 illee numtaati gugurdoon ammoo gara 300 gatiin baranaallee ta duriitii yoo walitti ilaalan haga qarshii 31 caaltii jedha. Gatiin okokkaan tokko gara gabayaa Saaris keessatti qarshii 3 fi beesee 50 gama tokkoon ammoo qarshii 3 fi gara 75 illee geete dhadhaan shanoo ammoo kiiloon tokko gara 250 dhadhaan kaan ammoo gara 200 illee 180 kan naannoo Goojjam kan Wallaggaa dhufuullee gara 180 gara 200 illee hin ga'a jedha Mallaskaachoon. Humnootiin Somaaliyaa fi humnootiin gamtaa Afrikaa kanneen Somaaliyaa keessatti leellistoota waraanaa jiran leenjisuuf akkasumas hidhachiisuuf jecha loltoonni Ameerikaa Moqdishoo keessa qubachuu aangawoonni waraanaa kan Yuunaayitid Isteets VOA'tti ibsaniiru. Oduu addunyaatti ceenaa Yuunaayitid Isteets kamisa kaleessaa boombii guddaa nukuleera irraa walabate kan Afgaanistaan keessatti lafaan dhoofte miseensota garee Islaamik Isteets 36 ajjeesee
kuufama meeshaalee waraanaa guddaa barbadeesseera jedhameera. Gabaasaa Sindiseen Tujubee dhiyeessa. Boombii guddaan GBU 43 maqaa Mother of All Bombs jedhamuun beekamu dho'uun kan irra ture dachee olittii jedhu hayyoonni. Sagaleen isaa hedduu rifaasisaa yeroo jalqabaaf lolaaf itti fayyadamame. Dubbiimaan White House Sean Spicer boombiin kun guddaa humna ka qabuuf meeshaa waraanaa manni ergameef haleelee jedhan. We targeted a system of tunnels and caves that ISIS fighters used. Kan nuti irratti xiyyeeffannee bo'oo fi holqa loltoonni ISIS walaba ta'anii keessa sosso'an irratti. Sun immoo gorsitoota waraanaa United States fi humnootii Afgaanistaan naannoo sana jiran irratti akka xiyyeeffatan salphaa godhaafi. United States ISIS irratti lola gaggeessamu irratti fuulleeffattee jirti. Garee kana injifachuudhaaf immoo bakka isaan keessa sosso'an dhorkuudha. Kan nuti goones kanuma. United States siviilota irra miidhaan akka hin geenye of eeggannoo mara gootee jirti. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp haleellaa sana faarsanii jiran. Waraana keenyaan hedduu boonna. Hojii kan itti milkoofne kan biroos kana. Ameerikaan boombii guddaa akkasitti fayyadamuun ishee biyyoota kabiroof ergaa dabarsuu qaba yoo ta'e gaafatamanii dubbiimaan ministirii dhimma alaa yaada hin kennin hafan. Hayyoonni waraanaa akka jedhanitti boombiin kun kana dura sababaa itti hin fayyadamneef gaaffii ijoon siiviilota utuu hin ajjeesin manni ISIS mancaasuu danda'uu isaati. Gareen hidhattoota Boko Haram shamarran 276 ganda Chibok kan Naayijeeriyaa kaaba bahaa keessaa butee eega fudhatee har'a waggaa 3 guuteera. Hangi tokko jalaa miliqaniiru, hangi tokko marii gaggeeffameen ba'aniiru. Harki caalaan garuu harka isaanii jiru. Oduu keenya kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Mormii biyyattii keessatti babal'achaa dhufeen booda mootummaan Itiyoophiyaa labsiin yeroo hatattamaa labse dhumni isaa yoom akka ta'e beeksisuuf furmaanni tokkoyyuu hin jiru. Gama mootummaanis wanti jedhame hin jiru. Mootummaan jeeqama ka'e tasgabbeessuuf nagaa hawaasaa eegsisuuf murtii kanarra ga'uu dubbatus dhaabbileen mirga dhala namaaf falmiif beektonni hayyoonni mirga namaa ukkaamsuuf itti fayyadamee jira jedhan ta'us labsiin kun fooyya'ina argamsiiseeraa laata? Egeree biyyattiif bu'aa buusu qaba. Oduu gabaastuun raadiyoo sagalee Ameerikaa Saalam Salamoon beektota biyya alaa kanneen Itiyoophiyaa irratti yeroo dheeraadhaa qabee qorannoo geggeessaniif gabaasaa turan 2 dubbisteetti Tigistutu dhiyeessa. Mormiin Oromiyaa sadaasa bara 2015 jalqabe waggaa tokko olii biyyattii raasaa ture. Sanboodas gara naannoo Amaaratii fi uummata kibbaa amma tokko babal'atee ture. Mormuma saniin wal qabatee onkoloolessa 2 bara 2016 ayyaana irreechaa hora arsadee irratti lubbuun namoota baay'ee haala sukkanneessaadhaan baduu isaatiin wal qabatee immoo magaala sabbataatii fi bakka tokko tokkotti mormitoonni warshaalee biyyoota alaa irratti miidhaa geessisan. Sanbooda torban ayyaana irreechatti onkoloolessa 9 bara 2016 mootummaan Itiyoophiyaa labsii yeroo hatattamaa ji'a 6 an labse. Ergasii namoonni 1,000 lakkaawwaman mana hidhaatti guurramaniiru. San keessais namoonni gara 20,000 gadhiifamaniiru. Haa ta'u malee har'as hooggantoota paartii mormituu beekamtoota dabalatee namoota baay'eetu mana hidhaa keessa jira. Labsiin yeroo hatattamaa kun haala biyya keessa jiru fooyyesseera laata? Gaazexeessaa Renee Leford bara 1970 keessa jalqabee biyyoota gaafa Afrikaa irraa gabaasa ture. Barreessadhas. Mootummaan Itiyoophiyaa bakka labsii hatattamaa labsuu gahuunsaa rakkina aangoo wal saamuu mootummaa federaalaatii fi naannoowwaa ni agarsiisaa jedha. In my opinion, the state of emergency didn't play an important role in akka yaada kootti seeraa fi tasgabbii mirkaneessuudhaaf labsiin yeroo hatattamaa gahee ni taphate hin jiru. Sababiin isaas durumaanuu humni nagaa eegumsaa loltoonnis ta'e poolisoonni akka barbaadanitti seera isaan dhaabu osoo hin jiraatiin waan barbaadan gochaa haala dandeessisutu ture. Hoogganoonni bulchiisa naannoo Oromiyaatii fi Amaaraa taayitaa poolisiin naannoo isaanii qabu waan irraa molqee fi labsii yeroo hatattamaa hin barbaanne. Sababiin isaas poolisiin naannoo amma hooggansa koomaand poostii Finfinnee jiru jala jira waan ta'eef. Ji'a onkoloolessaa darbe keessa hoggaan achi ture. Mariin hooggantoota Itiyoophiyaa olaanoo wajjiniin godherraa akka nu hubadhetti jeequmsi jiru bifa baay'ee qabasii jedha Reneen. Walitti bu'iinsa humna biyya bulchaa jiruutii fi hawaasa Oromoo akka jirutti ta'ee
Kana qofa miti an jedhu qorataan kun OPDO dabalatee qaama EPRDF afran hedduus rakkinatu jira. Karaa biraatiinis paartii mormituutii fi qaamuma hiriira mormii geggeessaa ture irras dadhabbinaa fi rakkina jiraa jedha qorataan kun. Reeneen hooggantoota mootummaa sadarkaa oliitii fi gadii jijjiiruun mormii biyya keessa jiru hin xinneessa laataa gaafii jedhuuf. Until now, the ruling power hasn't made real concessions. Amma ammaatti mootummaan aangoorra jiru deebii dhugaa ta'e hin kennine. Akka isaanitti jeequmsi kun jeequmsa siyaasaa miti. Jeequmsa qabeenyi biyyattii akka malee namoota xinnoo harka jiraachuu, jeequmsa sababaa dadhabina hooggansa sadarkaa gad aanaatti jedhaniif fudhatuun. Kanaafuu yeroon kun Itoophiyaadhaaf yeroo murteessaadha. Amma Itoophiyaan amma tokko tasgabbii qabdi. Egaa mootummaan biyya bulchaa jiru kun mormitoota mariisisee gaaffii isa amma dhiyaatee jiru kanaa fi furmaata ni agarsiisa laata isa jedhu walumaan kan ilaallu ta'a. Karaa biraatiin yeroo ammaa kana sababa naannoleen jabaachaa dhufaniif mootummaan biyya bulchaa jiru jechuunis EPRDF humna murteessuu baay'een qabu hamii jedhutu jira. Kanaaf akkamitti ilaaltaa gaafii jedhuuf qorataan kun yeroo deebisu rakkinni amma jiru hooggansi jiru tokkoo miti. Dur Finfinneedhaa sagalee tokkotu jiraa ture. Muummicha ministeeraa Itoophiyaa duraanii Mallas booda aangoo giddugaleessaa laafaa dhufuu isaatii fi naannoleen murtii kennuu irratti jabaachaa dhufuu isaanii ibsa. Fakkeenya yeroo kennus. And now, for example, you have something which is very surprising. Abdi Alai, the president. Fakkeenyaaf waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu tokkotu jira. Abdii illee pirezidantii naannoo Somaalee waraana isaa Oromiyaatti bobbaasuu danda'a. Kibba Oromiyaa fi ba'a Oromiyaatti odoo mootummaan giddugalaa waan tokko hin beekin jechuudha. Kana jechuun immoo mootummaan biyya bulchaa jiru tarii humna ittiin dhaabu hin qabu yookaanis walitti bu'iinsa meeshaa waraanaa warra hidhatee jiruun naannolee gidduutii fi naannoo keessatti ta'u hambisuudhaaf fedhii hin qabu jechaadha. Kanaaf mootummaan giddugalaa guyyaadhaa guyyaatti laafaa yookiin dadhabaa dhufe jechuun danda'ama. Gama biraatiin garuu ANDM yookiin hooggansi naannoo Amaaraa yookiin immoo hooggansi naannoo Oromiyaa yookiin OPDO'n cimaa dhufeera jechaadha. Qorataan biraan Profeesar Alex Diwaal jedhama. Profeesar Alex World Peace Universitytti itti gaafatamaadha. Gara waggoota 40 biyyoota gaafa Afrikaa irratti hojjechaa ture. Erga bara 1980 qabee yeroo baay'ee Itoophiyaatti deddeebi'eera. Haala yeroo ammaa hawaasni maaliif akka morme dhimma saamicha lafaa irratti haasa'eera. Mootummaan Itoophiyaa gama baay'eedhaan fooyya'aa agarsiisu isaa dubbata. Dur fakkeenya beelaa biyya taate biyya diinagdeedhaan fooyya'aa jirtutti jijjiirarasii jedha. Itoophiyaan sabaaf sablammoota ishiitii mana hidhaa turte waan jedhu qabatee lammiileen afaan isaaniitiin akka baratan aadaa isaanis akka cimsan hojjeteera jedha. Haa ta'u malee gama siyaasatiin garuu. EPRDF has emerged really as virtually a single party state in which the party. EPRDF yookiin adwayin akka biyya paartii tokkoon bulchuutti as ba'e akka paartiiwwan jiran keessaa tokkotti otoo hin ta'in akka dominant yookiin muummichaa ta'ee jechuudha. Paartii muummee qofa miti mootummaan isuma jechuudha. Kana waan godheef egaa mirga yaada ofii ibsachuu hawaasichaa ni ukkaamse. Lammiileen yaada qaban ibsachuudhaaf karaa hin qaban. Biyya akkaataan hawaasummaa fi dinagdee ishee jijjiiramaa dhufee fi saffisaan guddachaa dhufetti namoonni sagaleen isaanii akka dhaga'amu ni barbaadan. Waltajjii dimokiraataa dhabamuu isaarraa namoonni ilaalcha isaanii karaa ibsatan yoo dhaban mormiin ni dhalata, jeequmsis ni ka'a. Karaa biraatiin guddinni diinagdee Itoophiyaan galmeessaa jirtu itti fufiinsa hin qabaata laataa. Gama tokkoon dhiittaan mirga dhala namaa hammaachaa jiraachuun dubbatamaa jira. Kuni guddinni diinagdee Itoophiyaa akka itti fufiinsa hin qabaanne danqaa itti ta'aa laataa gaafii jedhuuf Profeesar Alex. Of course, history shows that even repressive regimes can achieve economic growth. Eeyyeen seenaan akka agarsiisutti biyyoota dhiittaan mirga dhala namaa jirutti dinagdeen guddachuun inuma mul'ata. Chaayinaan fakkeenya tokkodha. Guddinni dinagdee kun itti fufiinsa qabaa yaada jedhu miti gaaffii nan qabu. Kun aarsaa kaffalamuu qabu gaaffii jedhu.
mootummaan Itoophiyaa sirna abbaa irrummaa itti fufuu qaba namni jedhu hin jiru. Siyaasa malaammaltummaa biyyoonni hedduu dafanii jijjiirama agarsiisaa jiran keessatti seenaan amma Itoophiyaa keessatti argaa jirru sanuma fakkaata. Sana keessaa akka ba'amuu fi qaamni hundi qooda haala keessaa qabaatu yaadamuutu barbaada. Gaaffiin uummataa deebii argachuus qaba. Labsiin yeroo hatattamaa yeroo duraati ji'a 6 labsamee ture yeroonsaa dhumuunsaa beekama. Ta'us jalqaba ji'a kanaarra paarlaamaan Itoophiyaa labsiin sun ji'a 4 akka dheereffamu sagalee guutuudhaan murteessuusaa hin yaadatama. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Uummanni naannoo Oromiyaa keessaa kanneen miliyoona 2 ol ta'an gargaarsa midhaan nyaataaf namummaa kabiroo eeggataa jiraachuu aangawaan Oromiyaa tokko beeksisaniiru. Komishinarri yaaddoo balaaf qophaa'inaa Makonnin Leenjisoo akka jedhanitti mootummaan qarshii miliyoonaan lakkaa'amu baasuudhaan kanneen gargaarsa barbaadan deeggaraa jira. Naannolee miidhaman keessaa Harargee Bahaaf dhiyaa bakka uummanni hedduun walitti bu'iinsa daangaan kan ka'e liyyuu poolisiidhaan qe'ee ofiirraa godaananii. Jiraattonni akka jedhanitti keessumaa kunyaan horsiisee bulaa yeroo roobaa 2 walitti aansee waan duraa hafeef akkaan miidhamanii jiran gara sooraattan sin deebisa. Babarootoolee galchuun isaan nagayaa bonaa daadoo bonaa wayaatu boni baraana guddoo jajjabaati. Itoophiyaa keessallee keessumattuu warri horsiisee bulaa horii hedduutti irra dhumachuu jira. Namni aggi tokko haguma dhabelleen inum jira. Boni akkanaa kunin Afrikaa gambaa keessatti waan ganni 50-60 iyyuu takka arganii hin beennee jedhani. Gara Afrikaatiif gara Yemen kan keessa gara nama miliyoona 20 qarqaarsa eegataa jedha. Akka gabaasochaan guyyaa 2 dura baasetti dameen qarqaarsa tokkummaa mootummootaa jechuun Itoophiyaa keessa manneen barnoota gara 600tti rakkoo bona tanaan cufame. Torbaan fuulkeen duru jira keessatti ammoo akka gabaasa ochaatti ijoollee miliyoona 5 ta'anitti rakkoo akkana kanaani yookaan barnoota dhaabuu danda'anii yookaan ammoo barnoota jidduutti kutuu danda'anii jedha. Qophiitiin torbaan dabre keessatti rakkoon bona maan fakkaatti jenneetiin koomishineera koomishinii sodaa fi ittis balaa Oromiyaa obbo Makonnin Leenjisaa waan gaafannee har'atti ammoo gam barnootaatiin ijoolleen maal fakkaatti jedhee gaafadheetiin waan hafe har'aaf bulfanne obbo Makonnin akkana jedha. Akkuma beekamu naannoo horsiisee bulaa irratti hongeen akkasii yoo hammaatu horsiisee bulaan horii isaa naannoo bishaan jirutti naannoo margi jirutti deemuudhaan ijoollee isaas qabatee kan deemu jira. Hongeen hammaate kanarraa kaasetti harcaaseen barattootaa kan hammaanneef bajanni miliyoona 71 federaala irraa ramadee naannoon Oromiyaatis naannoo bajata miliyoona 10dha kan kanaaf qofa ramadee kan margaaf nyaata beelladaatii fi nyaata namaaf horichaaf ooluun alatti. Jechuun ijoollee hagamiin barnoota lakkis kanaaf fedheetiin lakkoofsa qabdu lakkoofsa harkaa qabdu. Amma lakkoofsi sababa kanaatiin ijoolleen harca'an adda ba'amee hongeedhaan akka harca'an gargaarsi nyaata mana barumsaa taasifamaati kan jiru. Kanaafuu hin baane jechuu keessa. Boorana irratti harcaatiin kanaan amma adda ba'a harcaatiin akka waliigalaatti biiroo barnootaatiin qabame jiraachuu danda'a garuu sababa hongeetiin nama Boorana irrattis Harargee irrattis Gujiiwwan lamaan irrattis nyaanni mana barumsaa keessatti ijoolleen akka harca'an mana barumsaatti nyaanni dhiyaachaa jira school feedingiin. Kanaaf kan duraan harca'anii turanillee sababa hongeetiin baay'ee isaanii akka ol dacha'anitti kan beenu garuu lakkoofsi barattoota sababa kanaatiin harca'an hin jiru jechuu hin danda'u. Daataa isaatiin alatti keessatti naannoo bishaan jirutti fudhataniillee bakka itti godaanamu waan jiruuf harcaatiin barattootaa ni jiraata garuu sababa bonaatii fi hojiidhuma horii wajjin godaanuu wajjin wal qabatee meeqatti harca'an jedhuun daataa isaa akka waliigalaatti adda hin baane. Akkasiin qabuun malee gargaarsa taasifamaati kan jiru mana barumsaa irratti. Midhaan nam tokko qarqaarsa kan nuu jirraa jettanii nam tokko midhaan hagamii kennan waan hagamii kennan fakkeenyaaf maatiin tokko ijoollee 10 qabaa. Gargaarsa irratti kan kennamu maatii gargaaramuu qabu adda ba'anii calalamanii akka seeratitti gargaarsa jala galuu qaba jedhanii adda ba'an maatiin isaa 20 yoo ta'e 20 argachuu qabu jechaadha. 20 maali? 20. Lakkoofsi isaa 15 yoo ta'e akkuma maatitti jecha kiiloogiraamii 15 kennama mi'aan yoo ilaaltu. Ji'aatti jechuudha. Kiiloogiraamiin kennamu kun nama tokkoon akkasitti yoo kennamu akkuma maatii qabuun kennamaaf jechaadha gargaarsi isaa. Ji'aatti jechuudha. Ji'aatti. Kanaafuu namni tokko kiiloogiraamii tokko nyaata ji'aatti yoo maal jennaan eegi 20 qabaa. Kiiloogiraamii 15 kennamaaf nama tokkoof maatii isaa akkuma lakkoofsa isaatti baay'ina lakkoofsa maatiitiin kennamaaf jecha kun amma mi'aanii zayitni jira nyaanni dabalataa jira dheedhiin jira kana jennan kennamuuf faaffaan CSD'n
kan kennamuuf jira jechaadha. Amma kiiloogiraamii 13 midhaanii akkuma istaandardi isaatti lakkoofsa namaatti fi baay'ina isaaniitiin kennamaaf jechaadha gargaarsa. Kanaafuu ammallee lakkoofsi kun dabalama waan deemuufi booni ammallee fuula hedduullee bokkaallee ammallee hin jiru horiillee akkuma durii kaan hedduun dhumachuu danda'a. Agamitti qophooftan qarqaarsa ala eeggattan fa'aa qabdu moo ufum dandeennaa jettan waan ala gargaarsa eeggachuu jirtu akka naannootti akka. Egaa akkuma jette hongeen kun roobni isaa yeroo darbe guyyaa 2 roobee jira gammoojjiin waliin ga'ee amma roobni kun itti fufa taanaan lakkoofsi kun gadi bu'uu danda'a. Roobni kun immoo itti fufu taanaan bonni isaa yoo dheeratu ta'ee roobni asuma hin caame ta'e gargaarsi dabaluu danda'a gara kamiiniyyuu. Garuu amma abdii guddaan nuti qabnu gargaarsa alarraa eegnu harka namaa eegnurra gargaarsa hawaasaaf taasisaa jiru tumsi taasifamaa jiru baay'ee olaanaa fi kan hawaasni keessattuu jiddu galeessa kanarra daldalaanis uummannis qonnaan bulaanis walii taasisaa jiru kan caalayyuu baay'ee kan nama jajjabeessudha. Amma haguma ammaattiyyuu godina adda addaarraa jechaadha. Amma godina kibba lixa shawaa kumsaala 2,000 geessanii horroo guduruu wallaggaa 3,200 geessee naannoleen biraatti gargaarsa keessaa jiru waan ta'eef mootummaanis bajeta ramadee qophii gahaa taasiseera waan ta'eef lakkoofsi yoo daban qophii gahaa taasifame akka mootummaa naannoo Oromiyaatti akka mootummaa federaalaatti bajeta gahaa ramadamee itti deemamaa jira waan ta'eef taasifameera jechuu dandeenya. Nama gana kabeelaaf gargaarsa ganaa barbaachis jettanii waan lafa fayyaddan qabdu. Kan gargaarsi waliigala akka biyyaatti gaafatamu mootummaa federaalaa gaafata malee naannoon tokkoon lakkoofsa gargaaramtoota qabuutiin ofishaalii baasee gargaarsa hin gaafatu adeemsi hin jiru keessattuu. Garuu nuti akka naannoo Oromiyaatti bajeta naannoo Oromiyaa qabnurraa bishaanis kan nyaata beelladaatiif margaaf ta'u nyaata namaatiif ta'u bajeta qaburraa ramadamee itti deemamaati kan jiru. Kanaan alatti garuu akka waliigalaatti akka biyyaatti gargaarsa dabalataa alarraa barbaadamoo jira mootummaa federaalaatiin karasiin kan raawwatamu ta'a jecha. Kana keessa amma miliyoona 6 fi kan gargaarsa federaalli gaafatu san keessa gaheen naannoo Oromiyaatti lakkoofsa siikaas miliyoona 2,49 keessa jira jechaadha. Ajjalaan Bobboo Mokonnin guddoo galateeffannaa itti aanneetiin ammoo godini rakkoon tun itti hammaatu keessa tokko Harargee Bahaatiif Harargee Dhihaati jireenyi kunin naannoo horsiise bulaatti waluun fakkaata. Namni reefu wanin Harargee Bahaa keessa dubbis qama qaallee himachuun fedhini akkana jedhee rakkoo tannatti. Akka naannoo kaana keenyatti immoo araddoonni gammoojjummaan tammaatan aanummaan keenya kun hangi tokkos illeensa baddaa qaba hangi tokko immoo gammoojjiidha. Araddoota gammoojjii keessatti rakkoon gammoojjummaa sirri mudatee mormaas dabre sanuu jechuun midhaan kun waan mataa barkatan argachuu hin dandeenye yeroo sanittu araddoota amma akka horaa daawwee fa'aa reessi daawwee fa'aa arbeeyit fa'aa zoonii makkanniisa Oromoo fa'aa tajaajiltu kana jalatti caamsaan ni hammaatee jechuun bara dabreerraa eegalee hanga hammaatu. Rakkoo waan hammaattee jechuun maal hammaate fakkeenyaaf horii iddoo jirmoo gati midhaanii qaalamoo maal hammaate? Gatiin midhaanii qaala'ee horiin ammaan gara naannoo citaan jirutti godaaneeti shahariiti achitti dheeda barbaade deebitee jiru. Naannoo suniin wanti namni nyaataa guddaan maanii gatiin midhaanii maal fakkaata? Gatiin midhaanii illee namummaan dura wayyaadhaan rakkoo beeyladumaa fi kana dura miidhaman. Rakkoon bishaanii jirti? Rakkoon bishaanii jirti garuu waluma keessaa dhugaa jira jechuudha araddoonni naannoo hedduu faayaanii. Naannoo rakkoo bishaanii qabdees fa'a? Naannoo rakkoo bishaanii qabdu gaa akkuma araddoota mareef maqaa yoonii sana araddaa kooraa daawwee faajii irratti araddoonni kun rakkoo bishaanii ni qaban jechuudha. Aanaan Cinaakseen maal fakkaata amma duraanii naannoo liyyuu poolisii illee rakkina kanatti ture nama hedduullee babbaqatee illee amma maal fakkaata lafti? Amma lafti xiqqoo nageeyaa araddoota gartee karaa zoonii mul'isaa kanaa fi zoonii mul'isaa jedhanii mul'isa jechuun walakkaa aanaa Cinaakseen jechuun xarabarraa deemanii harka dhokaataatiin achittis rakkoo uumanii jiran jechuun jidduu sana dhiyeenya kana uummanni immoo ka'umsuma isaatiin beekas tokko malee ofirraa deebisee jira jechuudha. Kan ammoo guyyaa dhibiitti deebina. Bara kan midhaan facaafattanii? Amma dura facaafne. Oo jechuun sa'aatiin midhaan itti facaasan yoo? Sa'aatiin midhaan itti facaasan ji'a kana waggaa 15 ga'e booda jechuudha. Bokkaa qabdu amma? Bokkaan biraan hin jiru bokkaan hin jiru. Waggaa darbe midhaan facaafattanii? Waggaa darbe facaafanneeti. Galfattanii waan isaan ga'a? Araddoonni karaa akka araddoonni tokko tokko waan isaan galfatanii jiran jechuun karaa gammoojjiitti dhabamu malee. Zoonii Arbeeyyii fi makkanniisa Oromootiif akkasumas zoonii Gambaslee kanatti zoonii
mul'isaa jira raddoota ammas kooraa daawwee fi daawwee fa'aa mudhii daawwee fa'aa warri kun baay'inaan hin arganne jechuudha. Oo waggaa dabre midhaan hin arganne waggaa gam bokkaa dhabe warri kun aanaan kun. Waggaa dabre sanuu yeroo midhaan gartee bahee akkasitti karaa firiitti jijjiiramu deemu san dhabame jechuudha dhabe jechuudha wanti rooba dhabaaf limmanni itti duraa bade jechuudha. Namni akka guddaan maaliin jiraata midhaan facaafatee jiraata moo horii horsiisee jiraata? Walqee isa jechuudha walqeedha. Midhaan naannoo tana facaafatan akka guddaan maali? Akki guddaan boqqolloo fi qamadiidha jechuudha. Ahaa kanaafuu warri gammoojjii reeffata maqaan haa dhoofte sun akka guddaan waggaa dabre midhaan hin facaafannee bokkaan ganna kanaallee roobuuf bultii ji tokko tafete? 15 ji'a kana 15 gube. Jechuun ji'a 15 ga'uuf amma guyyaa meeqa tafe? Guyyuma 7 jechuudha. Yoo sanii tol bokkaan ganna kanaallee bultii 10 keessa roobuuf deemaa yoo roobin taatammoo waggaa lama bokkaa dhaban. Carraan jiru kanuma jechuudha. Rabbummaan roobne. Dansaayyee waaqi sanii roobinna guddoos galateeffadha nagaa keessa. Ayyaayya nagaan tura. Keessummooti lamaan iyyuu galateeffadha qophiin teentaardhaa tanuma tan irratti wanni irraaf qopheessin tanuma qophiittaan keessatti ammoo godinii baale immoo rakkoo bonaa kanaan maal keessa jirraa jenneetiin qophiittaan keessatti isanii dhiyeessina. Soraa haala keetii boqonnaa qedansaa keessa turaa jenna isanii kiristaanaatiin ammoo baga guyyaa du'aa ka'iiti gooftaa Yesuus Kiristootiin isan ga'e. raadiyoo sagalee ameerikaa sagantaa afaan oromooti sagantaa keenya xumuruu duraa faaruu kana waliin haa dhageenyu. raadiyoon sagalee ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3tti wixata hanga jimaataatti qophii afaan oromoon dabarsu irratti raawwata gama keenyaan wixata walitti deebina boqonnaa gaarii nagaatti bulaa amma sagantaa afaan amaaraatu itti fufa.